Qonnaan bulaa deessoo kennaa fi caalaa guddataa jiraattota godina Wallagga Bahaa aanaa gobbuu Sayyoo yoo ta'an obbo Yoseef Kabbadaa immoo jiraata aanaa guutoo Giddaatiin. Erga kilaastaraan gurmaanii hojjechuu eegalanii waggoota muraasa ta'us kilaastaraan hojjechuun bu'aa qabeessummaa isaanii dabaluun cinatti humnaa fi yeroo isaanii akka qusatan kan gargaareen ta'uu himu. Kilaastaraan ijaaramuun keenya bara 2014 kilaastara kanaan ijaaramne hundoofne. Haalli nageenyaa xiqqoo jidduutti nukute 2014 kilaastara kanaan hundoofne. Kilaastara kana akkuma uffatanii ilaaltan kana adda duree taane lafuma kanarratti waa agarsiisna. Aanaarraa dhufanii godinarraa dhufanii daawwatanii kilaastara jedhanii maqaan moggaasanii deemanii aanaa keenyaaf ganda keenya boonsine jechaadha. Har'a simba akkuma uffatanii ilaaltan kana uummata kana kakaasne ji'aanillee qusiin ni qusatu. Ji'aan biree 100 qusata. Qusii nuti illee qabnu baankii siiqqeedhaa jechaadha. Kilaastarri kun qusii inni qabu 1,095 qaba. Kilaasteraan qotuun gaariidha. Amma duraan sangaa duwwaadhaan kan qotamu. Tilaakteeraan immoo qotuun bu'aa gaarii qaba. Maaliif sangaan saffisiisuu hin danda'u. Namnis immoo walqixxee miti tokko qaba tokko hin qabu sangaa. Kilaasteraan garuu amma qusii illee qusatee namni walitti fide ji'aan keewwatee. Kilaastera kanaan cimillee gara kan biraatti maqaa hin ce'uu danda'a. Kanaaf tilaakteriin barbaachisaadha. Inni kun bu'aa guddaa qaba. Amma nuti fakkeenyaaf kilaasterri kun akka gandaatti soogganaa turre qusiillee 1,095 baankii siinqeetii qaba. Baay'ee jiruunsaa nu salphata. Maashinaan hojjechuunis baay'ee jiruunsaa salphaate. Humni keenyallee baay'ee isa duriirra qallaaliidhaan barumsaan hojjechuun keenya baay'ee liwwixii nu agarsiiseera jechaadha. Qonnaan bultoota aanaa guutoo Giddaa kan ta'an obbo Bafqaaduu Dassuu Gammachuu Armaasoo fi Warqinaa Galataa oomishtummaan keenya waggaa waggaan dabalaa jira jedhanii xaa'oo fi sanyii filatamaan garuu hanga barbaadan kan hin dhiyaanneef ta'uu himan. Utuu yeroodhaan xaa'oon daabbiin akka seera isaatti sanyiin akka barbaadametti utuu sanyiin dhiyaate baay'ee bareedaa ture. Amma sanyii fakkeenyaaf hanqina guddaa qaba. Sanyiin kuni ija lafaa funaannee waliin ga'uuf jecha bakka adda addaa irraa funaannee lokaalii kan jedhamu iddoo adda irraa funaannee facaasna. Utuu akkuma saayinsiin isaa deeggarutti sanyiin barbaachisaa ta'e lafa isaa duukaa nuu qo'atame utuu yeroo hin dhiyaate kana caalaatti oomisha guddaatu argama jechuudha. Amma facaasnee walakkeessarra dabarsineerra amma torbee kanaa booda nama finna jedheenii abda adda dhugaa dubbachuu fi xinnoo hanqina sanyii filatamaarraan kan dhafe xaa'oonis gaatti nuuf galeera bara kana daappiinis yuuriyaanis dhugaa dubbachuudhaaf barana. Dhiyeessiin jiru baay'ee bareedaadha. Sabarreen gaddaarra baay'ee parsantii 100 fooyyeera. Xaa'oo qabna. Dhiyeessiin baay'ee bareedaadha. Xinnoo sanyii irratti garaagartummaan jira. Amma kilaastara jechuun bifa walfakkaataadhaaf yeroo walfakkaataa facaasuudha. Akka biyyaatti hanqinni sanyii jira. Hanqinni sanyii kun immoo galma sana nu geessisuudhaaf xinnoo qaawwaan jira. Kana malee rakkaan rakkoon hin jiru jechaadha. Bulchaan godina Wallagga Bahaa obbo Waaggaarii Nagaraam. Qonna gannaan lafa hektaara 1,700 ol misoomsuuf karoorfamee 6,665 ol qotamee midhaan gargaraan uwwifamaa jiraachuu himan. Hirmaannaa hawaasa keenyaa fi hirmaannaa caasaa nageenyaa keenyaan tarkaanfii fudhachuu keenyaan akkuma amma argaa jirtan kana jechuudha. Fuulli uummata keenyaa gara jiruuf jireenya isaatti deebi'ee misooma isaa keessa bal'inaan kan inni itti jiru akkuma godina kamiyyuu. Bara kana jechuudha misooma bal'aa keessa kan itti gallee jiru tajaajila mootummaan uummataaf dhiyeessuun irra jiraatu qonna qofaan utuu hin ta'in gama barnootaanis fayyaanis piroojektiiwwan misoomaa adda addaanis bal'inaan kan itti gallee jirru akka ta'een ibsuu barbaada. Obbo Taajuu Abdoo fi Jamaal Umar ammoo jiraattota godina Wallagga Lixaa aanaa Qondaalaatiin barana kilaastaraan gurmaa'uun hojiitti galuu eeruun callaa guddistuun osoo haalaan dhiyaatee fi bu'aa olaanaa akka abdatan himan. Xaa'oo fi laftamaa sanyii isaa arganne ture xiqqoo dhufu jirti. Ammaantan egaa fuula duraaf akka nu dhufu jenna. Ammaantan kilaastaraan oofishne baay'ee callaa kanna itti hojjennee bakka bu'aatti argachuuf. Bulchaan godina Wallagga Lixaa obbo Salamoon Taamiruu barana godinichatti oomishamee kan hin beekne qamadii osoo nafin. Oomishaa jiraachuu himan. Iddoon kun walumaa gala iddoo rakkoon nageenyaa yeroo dheeraadhaaf keessa tureedha. Amma garuu sun jijjiiramee
waligala qonnis misomnis ballinan ke setkan gege famajir wante fi sakanaf kana awazni kenya subacho kakab kana qofam momit don kun investment iraf baye mijetada kanaf nagenya waresine iddo kanatti qamni kam yudufe investment gege so kadendaw wori furdu so kadendaw qonne gege so kadendaw sakanas erga kana dabarsu dafi bulchangu dinakeelan wallaga obbo gammachu gurmeessa gamsanin baradarbi rakko nagenya ke setelle omisha kuntala miliyoona 10 caalu argachuun keenya noon nachiise kutannoon hojjetti galle rajadan gadarbe kana qofa la hektaara kuma dibbala maafi saddeettama ol konneete omisha kuntala miliyoona 10 tokkala marganne bara kanammo lafa sadaballu omisha sadaballu jenne lafa parsan arka diddami sadin daballe omisha arka kuda furtukashanin daballe kuntala omisha bara kan argannu kan bara darbeerra kan caalu kuntala miliyoona 10 11 tokkala saddeete gachajilla kanaf initiative unda yo jirol chajilla konambula kuma dibato ko favorta ma fi sadita o fi lenje kenne nejilla o geyim mi soma wajira konnati amma chaasa ujeta mi soma tret lenje nejilu kana hunde yo kane oje chajilu taw saati isa ko famiti magala ke satis klasara nani jal kam nejilla klasara bo jal kam nejilla kane damma kamponi kalukku hundu jal kam bejira o gadan biro konna oromia obbo geetu gammachum o jinmisoma godina le sedan ke satti hojjeta majru fakkenyumma kan qabutawu erun hanqina challa guddistu qonnan bultonni kasanif hangadanda me furma ta safisa kennof kan hojjetan taw himan awasti romatit misoma taawnu fida sanyinu fida traktoranu fgalcha gafina wasa kan yechu kunimmo baye gafi sirrifi gafi garamotummatin guja guja danti yanne debsato demu to okenya no tagar sejira aga matitti godina kana kesotti wanti gaggeefami wanti lalle hundi satiyu badadna mati akka biyatitti finna jenne kana no kenyatti finna jenne to ha saato turisan galmangou kan dando tosa kanu batame tosa asmani snika sumbarwada.